السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم دعوتك يا فيا نجى الحمد لله. ودو أمي كبدتين دفع دفع شير قدا دبي جوار محمدي دبي تنا أكلافتو تلالو هنكمنو شير قدا لهذا شير قدا دفع شير قدا أجايبات نفوجيرا وان أجايبات أصديما جيرا شير دكتور أبي باسا نباسو ديما باسا أجايباتي namichi kun yoo yeroodhaan ifirraa hin buusne waan jabduun asirratti deemaa jira. Amma waan qabatamaan nagahee jira eegdota Jawar Mahammadirraa dhimma eegdota Jawar Mahammadi kun namayyuu dhagayuu qaba. Sadiif sheer godha. Haalli biyya tokko keessatti mootummaan paartii mormituudhaaf maal godhuu qabdi, dirqamni isaa maali, itti gaafatamummaan isaa maali, kanaas wal qabsiisnee haasofna. Amma garuu yeroo ammaan tanaa mootummaan mana Jawar maali eegdota Jawar bira dhayxee meeshaa hunda irraa fudhattee jirti. Qawweedha telegiraama hidhannoo guutuu akka mootummaadhaaf galchan ja'anii irraa fuudhanii jiran jechuudha. Maaltu itti aanaadha? Eegam qawween irraa fudhamte maaltu itti aanaa? Maaltu biyya tana keessatti maaltu ta'uu deema? Kanarraa xiqqashoo xiinxaluun fedha. Maaliif eega wanni tokko dhufe dura if dura yoo dubbanne irra bareedaadha. If dura yoo waywanne if dura yoo Jawariif haa ta'u ummata keenyaaf haa ta'u maaltu ta'uu qabaadha. Namni tokko biitti tuni nafxanyaan hanqa funyaanitti hidhattee jirti. Wayyaaniin hanqa funyaanitti hidhattee jirti. Eegduu Jawar Mahammadirraa meeshaa hiikuu jechuun maal jechuu? Oromoon amma booda maal godhuu qabdiidha? Egaa namni tokko biyya meeshaan namayyuu hanqa funyaanitti hidhatee jiru keessatti eegduu Jawar Mahammadirraa yoo meeshaa hiikan ummanni kun Jawar Mahammadii fi ummata biraa maaliin eeguu danda'aniidha? Maaltu mala? Namni qawwee qabuu fi namni ulee qabu tokko miti. Amma booda uleedhaan eegammoo maaliin eeganiidha? Wanni gaafiin kana mee isinillee mee maaltu godhama wal mareechuu qabna. Nama tokko irratti dhiisuu hin qabnu. Jawar qofa irratti dhiisuu hin qabnu. Nuti lubbuu Jawariif nuti itti yaaduu qaba. Dirqama Jawar waan fedhe haa jiru. Inni waan fedhe haa jiru. Nuti garuu isa eeguudhaaf dirqama qabna. Oromoo yeroo ammaan tanaatti namni qabdu Jawar Mahammadi. Dhugaa yoo walii himne. Jawar ija keenya kana akka nurraan dhaamsine ummanni Oromoo maal godhuu qaba? Amma eedanu galgala kana nafxanyaan qawwee qabattee yoo mana Jawar Mahammad dhayite ummanni qawween qabuuti irraa hiikanii jira. Maaltu uumama? Kana kaniin ammaan ummata ibsuu kaniin fadha. Maaltu ta'uu qaba? Eega wanni ta'e miti. Eega wanni ta'e turbaan tokko waccee yookaan baatii tokko waccee yookaan amata wacuu miti. Asoo wanni takka hin dhufne halkan eedanaa kana akkamitti Jawar qawwee malee diina dila gana nafxeenyaa fi wayyaanee fi ODP asoo qabu akkamitti qawwee eegdurraa qawwee fuudhan akkamitti halkan kana buluu danda'a? Kuni gaafii ta'uu qaba. Halkan kana yoo dabree guyyaatti aanu baatiitti aanu akkamitti namni qawwee qabu yoo itti dhaqe ummata kana akkamitti deebisuu danda'a? Iyyuu qofaa miti bar waccanii aktivistiin asirra baate akka no maaltu godhamuu qaba dhammalal. Mee isinis yaada keessan komantii irratti barreessa. Komantii irratti barreessa yaada mee isin yaada isinis qabdan waliin haasawaa isinis keessanis dubbisaatiin deema. Ani amma fakkeenyaaf eegduu Jawar Mahammad yaani fakkeenya fudhadha. meeshaan qaba, kilaashiin qaba, snaayiparaan qaba, teelegiraamaan qaba.
mootummaan dhufte meeshaan irraa hiite bar bifuma aggaamii hojii takkumaa barramma aggaamii fi wanni amma godhamaa jiru garaagarummaan qabu halkan dhufanii security isaatiin bahaa ja'aniin amma garuu bifa ammayyaatiin bifa jijjiiratee feetantaa akka feetantaagiin meeshaa keenya nuu deebisa meeshaan keessanii miti Dr. Abiyyi meeshaan ka ummataati meeshaan ka ummata Itoophiyaati ka ummata Itoophiyaa keessallee maallaqa ummata Oromooti qabeenya ummata Oromootiin bitame akkanatti yoo walitti himne malee yoo akkas ta'e amma dura fakkeenya sanaan isinii fixa abbaan fedhe qawwee yoo hin qabaanne nama tokko nama adawwii dila kana qabu meeshaa ammayyaa qabaachuu qabda harka qullaa yoo kan dhorku ta'e edanuu akkamitti bulaadhaa baran amma wani yaadanatti ta'e naftanyaan halkan kana yoo itti dhufte uleen firraa deebisaayi ummanni Itoophiyaa keessa hanka funyaanitti hidhatee jira sniper qaba matireesii qaba ummanni ko yoo Jawar Mahammaditti ol seene eenyu itti gaafatamummaan isaa kuni waan Jawar jedhu hin dhagahin amma booda nuutiitu itti gaafatamummaa fudhachuu qaba Jawar dubbii qabbaneessuudhaaf biyya tana tasgabbeessuudhaaf waa fedhe haa jiru nuti Oromoon isaaf dubbachuu qabna lubbuu isaatiif nuti mansuula Jawar rabbiin ne eega Oromoon ne eega rabbiin nu eega si eega Oromoon si eegdi garuu ulaagaa guuttachuu qabda ulaagaa eegumsaa ummanni biraa qabaachuu qabda lakkii akkanumatti harka qullaa zabanyaan qofaadhaan bula kan jettu yoo taate nuti tana sin dhageenyu Jawar nuti sin dhageenyu dhugaan si himaan Jawar rabbiin eega ummataan eega akkas jedhee rabbiinis if eegaa isiniin eega je sababa godhadhaa je sababa jira waan takko sababsachuu qabda qawwee qabatte rabbii hojii eeyta qawwee qabatte kilaash qabatte sniper qabatte manarra baate rabbii wajji gargaarsifatteeti akkasitti eeyta ani kanin beeku shari'attis yoo deemne kana shari'attis lakki nama biyya qawwee hanqa funyaanitti suuqirraa bitattu markaattoorraa bitattu keessatti zabanyaan kee uleedhaan shimilaan hulaa dura taa'ee si eeguun tuni annaaf hin fudhatamu Oromoon na eegaa wantaan na eegaa hin ta'u shimilaan si eeguu hin ta'u kana jalaa dhawa Jawar hin dhagayina nutiititu waan feesisaa hunda wareegama feesisaa hunda goone qawwee deebisuu qabnaaf malee Jawar akkas jeef fudhannee fiiguu hin qabnu Oromoon na eegaa Oromoon si eedi Oromoon maaliin si eedi shimilaan si eedi no shimilaan si eeguu hin qabdu ulaagaa guuttattee si eedee rabbii wajjin si eeguu qabdi bar qawween nama na eedu rabbiin nama eega garuu sababa godhadhaa je amma wanni nana keessaan naa dhufaa jiru ummata biltsiginnarraa jechuu warra dhiheenya shimallis hojii qabu akkana gama keessaatiin naaf himanitti qawwellee bitachuu hin danda'u hin hayyamnuufi Jawar Mahammad qawwee isaanii deebisee meeshaa isaanii deebisee qawwee dhuunfaa amma binnaaf amma miliyoona mantaan habbaan takka miliyoona mantaan garuu hin hayyamnuudha amma kaleessa dubbatanii turan OMN irrattillee wanni nani jiru dhiisi waan biraa dhiisa godina keessa deemee na filadhaasanii miti manuma isaa keessa irratti qawween hin hayyamamu jiru jiranii bara qawwee garuu markaattoo keessa namni suuqii qabu hayyamamee waraqaan kennameefi ittiif eega mana isaa jechuu Jawar Mahammadiidhaaf qawwee miliyoona tokkootiitu ta mootummaan hayyama kenniteefi abbaan qabeenyaa miti ka abbaa qabeenyaa hin tahin
lubbuutiyyaadhaaf sodaan qabaa. warra jeefu mootummaan hayyama kannitee jirti. Jawaar Mahammadoo maaliif dhorkite? qawween isaanii haa jennu mee fakkeenyaaf ani mootummaatii miti mootummaan ummata inni paartii bar Dr. Abiy paartii Shimallis paartii dhaaba mootummaan hawaasa Oromoo wanni isin baruu qabdan eegumsi Jawaar Mahammad ka godhamaa jiruuf maallaqni abbaa kiyya haawwan kiyya daldala gibira irraa guureeti federaalaa fi poolisaaf kafala. yoo Jawaar Mahammadii fi paartii mormituudhaaf nama biyya tanaadhaaf sodaachisaa lubbuu isaatiif sodaachisaa ta'e nama Oromoo yoo security hin gooneef gibira hin kafalu mootummaa miti jechuu. Eega hayyoota Oromoo biyya cahumsa keessa jirtu mootummaa cahumsaa itti kennine yoo security irraa kaase kan jiru yoo ta'e arrarraa jalqabnee Oromoon hundi Oromoo miliyoona 50 ati hayyoota keenya ija keenya dhaamsuuf deemta. Ati mootummaa miti gibira siif kennu gibira hin kafalleef poolisii maal kafalaaf? bar maallaquma keenya kafaluu jirta yaa tanaka maallaquma abbaa kiyyaatii fi qotee bulaa abbaa kiyyaatii fi horsiisaa bulaa fi wan daldalaa fi kanarraa waan guurtu bar poolisiidhaa fi atiif mindaan kafalama. Dr. Abiy walaa Shimallis maallaqni samiisiif hin bu'u hawaasuma keenyarraa waan guurtii bar maallaquma keenya irratti hayyoota keenya isin mee Shimallis namni akkasin eenyame bar namni tokko Shimallinis akkan eegamne haa ta'u Abiyyis akkan eegamne haa ta'u eega akkas ta'e maallaqa keenyaami kiisha isaarraa habaabatu meeqa jeessa Dr. Abiy gaafa Ameerikaa dhufe mindaan kiyya doolaara meeqa jeessa doolaara 100 meeqa jee maallaqa muraasa tokko dubbate maallaqa sanirraa eegduu godhachuu hin dandeessu atis gibira keenyaani eegduu godhachuu jirta maallaqa nuti sii kafalaa jirru qotee bularraa fuutu daldalarraa fuutu faabrikarraa fuutu Oromiyaa oomishtuurraa fuute eegduu godhachuu jirta. Eessaaf iddeeti samii sii gabbu'e keenyuma maallaquma keenya yoo ati hayyoota keenya ija keenya qorayyoo keenya yoo ati eegduu hin godhuuf jette ati mootummaa miti gibira siif hin kafallu. Gibira mootummaaf hin kafallu kaafaa fi abaa'uuf kafallaa'u nuti mootummaa ka beeynu kaafaa fi abaa'uuf BBO beeyna biltsiginnaa hin beeynu ararraa jalqabaati. Mootummaan kun mootummaa miti gibiraa sin kafalina waan takkaastiin kannina itti sin gurguratina nuti abaa'oo fi kaafaa fi BBO beeynaa'u biltsiginnaa hin beeynu kan Minilik nurra jaare Oromiyaa keessa nuti beekamtii hin qabu nuti amaanaatti bar Dr. Abiy jechuun nama addunyaa gubbarraa wasaka bar amaanaa kana yoo dhuguma rabbii jenne gijee moo biitii akkasiin laaqamte gijee akkasiin biitii diigamuu deemte hayyoonni Oromoo paartiilee Oromoo namni alagaan nu kofalti alagaan nu kofla wayyaaniin nu kofla naftanyaan nu kofla saniif kaafaa lafa sirraa qabee abaa'oo sirraa lafa qabee mootummaan cahumsaa tanuma kasin jee bar Jawaarii bar yoo dhugaa rabbii feetan namni amaanaa kana dhageetii waan qabu jechaaf amaanaa kana harka 100 guutuu biltsiginnaa kanatti yookaan ODP dabarsee asirra cimsee sadarkaa kanaan gee Jawaar Mahammad galata hin beekan malee EPP'n galanni harree dhuufuudha jaan galanni harree dhuufu garagaltee harreen si dhuuftiimi akkasii Dr. Abiy fi biltsiginnaa jechuun dhugaa yoo feetan yeroo san keessatti abaa'oonis mootummaa cahumsaa jettee dabalamuu dandeessi kaafaa'oonis mootummaa cahumsaa aangoo qooddatanii yookaan Profeesarri Maraaraan filatamuu mala hawaasni waan filateetu sila aangoo irra ba'a biitii akka Suudaan akka Tuniiziyaa jechuu
kana hunda dhiisaame mee eeguma oromoon bahe je'ee jawar wallaaleetii miti bar jawar wallaalee shawwadamee itii miti abaa'oo fi kaafaa'ootti dabal angoo kannuu dadhabeetii miti isin sadee waliin bulcha hanqa filannoon dhufuu jiru dadhabeetii miti ummanni biraa isinirra laallateeti waliin tuffannu jee abaa'oos lafa qabee kaafaa'oos lafa qabee mee arra oromoon waggaa 50 booda angoo muucha ministeeraa taate mee walirratti hin duullu wallaaleetii miti jawar alagaan nu jaja mee isinummaan hanqa filannoon dhufu biyya kana ceesisaa isin kaayina malee yeroo san keessatti angoo akkana funya qurichi sirraa isinirraa fuuna silaa adawwee wajjin alagaa wajjin isinirratti hin duullu diinni duraa isinii usila diinni tokkoffaan namni oromoodhaaf diinaa ODP dha andugaan isinii hima wayyaanee naftanyaa no isan namayyuu kutaa fi qaba kutaa keessatti si ajjeesisaa jiru directii ta'e indirectii ta'e kan naftanyaadhaan si ajjeesisaa ture kan viidiyoodhaan si ajjeesisaa ture goobanaa daanceen ODP dha bakka ODP firraa kaasnaan oromoon bilisoomte kan oromiyaa bulchu ODP firraa buqqaasnaan ati bar wanni itti shawwatin ilma abbaa gata ilma abbaa maarree aboonurraa dhaabbadha hay maali wanni akkana asoo filannoonuu gana ji'ameeqa hafe dilli kun rabshaan dilli kun maali filannoo yoo dhiyaatteef akkam nama gootan ani waan inni isinii dhaamu tokkaan isinii hima filannoodhaan Dr. Abiy filannoodhaan angoo gallakkisa yoo kan jettu taatan if gawwoomsaa jirtan nimicha lolaaf qophaa'u jiru nimicha taankiidha madfii fi matreesii qopheeffatee oromoo lafarraa fixuudhaaf nimicha deemu jiru kana filannoon angoo gallakkisa jettanii if hin shawwadinaa abadan angoo gadi lakkisu karaa nagayaatiin mala biraa ammaan barbaachachuu qabna bakka loon hin jirretti faltii ni barbaadda amma fakkeenyaaf loon hin jiru gandasan loon yoo hin jiraanne faltii ni harkatta hin harkattu nutis bar bakka loon hin jirretti faltii barbaadaa jirra filannoodhaan abadan dhibbarraa dhibbattiin jala isini sararee isini hima dhiiga baay'ee dhangalaasuudhaaf nama qophaa'e nama angoo gallakkisuu dhiisiti nama fixuudhaaf qophaa'e boo hin gallakkisu angoo Dr. Abiy karaa nagayaatiin gadi lakkisu haasawni isaatitu haasoo mootii akka Haile Sillaasee akka Minilik haasawni isaa sanii malee haasoo muumicha ministeeraatii miti inni heeruma addunyaa gubbarrattu namni tokko amaanaa katti kenname ani mangistiidha hin jiru mee ani mootummaa cohumsaati shigigir mangistiidha Abiy isaa jiru dhageessanii no nutumaatiitu kun mootummaa cohumsaa jiru jira inni no dheengaddaillee maal jiru jira paarlaamaa keessa taa'e paartiin biyya bulchaa jirtu mootummaa cohumsaa hin jiru mootummaa amaanaa hin jiru namni nu filate paartiin na filate dhiiga keenyaan finne adda waayitu as na kaa'edha malee qeeroo as na fide inni waan akkanaa quban qabu nutumaa asii dibbee dha'ee jijjiirama kan jijjiiramni dhufees hin jiru an dhugaan isin hima jijjiiramni karatti hafe yoo wal sobne malee jijjiiramni dhufe maarree akkana ta'e paartiin alarraa galtee maal goote ani jijjiirama jechuun fakkeenyaaf mootummaan tokko amata 30 bulche uummanni fincilatti kaase ama fincila eegetti kaase booda fincila kaase haa jennu amma uummanni ama 30 bulche Abiy faadhaa bulchuu ture lammaa faadhaa bulchuu ture jijjiiramni akka isin itti beeytan ani akkaataan itti fudhattan hin beeku nama hidharraa gallakkisuu
mootummaan fincilatti kaastee buusuudhaaf qabsaawaa turte san gallakkise paartii ala jiru gizee galche jijjiirama jechuun kana bakka samaa if shawwadnasa namni barti qollee ta'u ol qabee gaqqabuu qaba wani nyaannani dhuyna hayyoota meeqa qabna sa jijjiiramni kuni maraaraa hidharraa baasuudha akkas taanaan 97 mallas qinijjitii hidharraa baasee warra du'aa itti murteesse jijjiirama jechuudha jijjiirama paartii alarraa galche mallas jijjiirama jenne maa gaafsan jijjiiraman jenne 97 qinijjitii nu paartii meeqaa walitti dhufee qinijjitii ta'e paartii san hunda naqee biyya ummata hidharraa baasee 97 illee warra du'a itti murteesse bakka jijjiirama dhume jijjiirama aboo qaanfadhaa wan gize way yoo jijjiiramni nama poolitikaa hidharraa hiikuu ta'e yoo paartii ala jirtu galchuu ta'e jijjiiramni kana ani waan daa'imni waggaa 5tu yaadne boo ani jijjiirama kan hin beeku warri kaleessa aangoo irra ture aangoo yeroo gallakkisee hawaasaaf dabarse yoo kan cinallee aangoo cinallee paartii biraati jijjiirama akkanaa kanaan isinumarraa hin dhage wallaahi ani addunyaa kana gubbaa jijjiiramni hedduu jira jijjiirama nama tokko hidharraa baasu mootummaan nafxanyaasan mootummaan kaleessa nama ajjeesaa ture hidharraa sii baasnaan jijjiiramni riifoormiidha aboo waluma shawwannee bar waluma shawwannee wallaahi ani addunyaa kana gubbaa irratti isin dhageenye waggaa 5 guutuu dhiigni dhangalaa'eeti joolleen qacaleen qeeroo fi qarreen dillisan irra dhume namni meeqa lafeen irratti cabte maraaraa fi daawwitii fi maal hidharraa fi biyya gallaan jijjiirama hayyo galan haya yoo galan yoo angootan allee qooddatanii amaanaatti hin kennanne maali faayidaan isaa jijjiirama barni jarjartanii waa asoon agarree hoo jettanii asuma gubbaa jijjiiramni akkanaan jiru jijjiiramni kan kaleessa si jeesaa jiru yoo aangoorraa ka'e jijjiirama jechuun namni tokkoffaa nu jeesaa ture tokko Dr. Abiy Geetaachoo Asaffaa wajjin itti gaafatamaan Geetaachoo Asaffaa Dr. Abiy inni muumicha ministeeraa ta'e nama sibiiliin tahin nama sikuritii ture nama toorchi godhuu ture muumicha ministeeraa ta'eeti jijjiirama jettan saani akkam naafuu warra yeroo addunyaa kanarratti dhageenye nimicha insaa itti gaafatamaa insaa muumicha ministeeraa ta'e waggaa 30 lakkii barinni waa takka keessa hin jiru siinja akkamitti hin jirre ati nama tokko insaa keessa hojjattee itti gaafatamaa insaa taate nama meeqa akka wareegte Geetaachoo gadu wanni inni hojjate hin jiru bakka walumaa qixa hojjatanii nimicha kanaa muumicha ministeeraa ta'eeti ilma abbaa gadda aboo kun naaf hin galu ani wallaahi kana hunda asiin geesse nuti dhiigni ilmaan qeeroo fi qarree dhiigni ilmaan oromoo akkasi dhangala'e bilaashitti akka hafu ka godhe warra amma harkaa dhawaa ture hay ani hidhame yoo kanati hidhamte hidharraa ba'e jechuun jijjiirama hay qabsoon ati goote kanuma qabsoon ati goote amma mee jijjiirama maal yoo jetteen gaafii abbaa feete gaafadhu maaltu jijjiirame yoo jetteen bar ummata hidharraa gallakkisee mootummaan Dr. Abiy hidharraa maraaraa faa gallakkisee daawwiti faa Eertiraarraa galchee ati ka qabsooyte ODP aangoorraa kaasuudha moo sirna kana jijjiiruudha moo dhiigni dilli kun katti dhangalaa'ee amata 5 ka qabsooyte maraaraa faa aangoorraa mana hidharraa baasteeti ummanni kun akka ummannummaan gabroofataa kun si bulchuu fi qabsooyte kana kasiin ja'a turre yeroo 100 isin himaa turre
kun jijjiiramni hin jiru. Jijjiirama jechuun warri kaleessa nama ajjeesaa ture gizee seeraaf dhiyaate, warri kaleessa nama fixaa ture aangoo yoo gallakkise, yoo xiqqaatellee hidhaa yoo hin seennellee aangoo gallakkisuu qabu. Dhiifama yoo kun godhamuuf aangoo gallakkisee ODP'n aangoo gallakkistee akkasi dhiifama goonaaf. Aangoo irra dhiisneetis warrumaa kaleen nu jeese dhiifama goone nu bulchaa. Akkam egaa isaan batiin goone nutumaan godhe. Amata 7 amata 8 halkanii guyyaa lubbuun namaa baate asoo aangoo gadi lakkisin isaanummaan nu haa bulchuu caasaa qabani. Itti haafuufan jenne harka dhowuu turree jala sararaa takka wal beenu. Ammallee wanni tahuu qabu. Mootummaan Dr. Abiy kun mootummaa miti. Mootummaan mormituudhaaf security biyya akkana jeequmsa keessa jirtuudha. Qawwee irraa fuudhee operation godhuun dandeessan. Security ta'uun dandeessan. Harka qullaa shimalaadhaan eegaa jiru kuni gibiraas kafalamuuf hin qabu. Gibira keenyaa fi isaa eegu jira. Maallaqa keenya ka Dr. Abiyyiitiif eegu jiru. Masaraa mootummaan maallaqa keenyaan ka jiraachaa jiru. Oomishaati abbaan kee oomishiru. Oomishaati herri kee oomishu. Waan biraatii miti eessaa fida. Jechii qotee maallaqa baasa. Taaksii nurraa fuudhu. Gibira nurraa fuudhuuni mindaa isaa fudhata Dr. Abiy. Poolisii Oromiyaatiif fi poolisii federaalaatiif wanni kafalamu qabeenya abbaa keetiitiin, qabeenya adeera keetiitiin, kabiraan sayin daldalaa, qotee bulaa, faabrikaa irraa lafa keetirraa waan bahuuni poolisiidhaafis makalakaafis kafalamaa jiru maallaquma abbaa keetiiti beekiboo. Yoo lakkii kan joowte addaan fixanna. Juhaariidhaaf yoo dhaafu mormituu hunda bakka sossohon. Yoo security hin gooneef, yoo eegumsa isaanii hin gooneef mootummaa gallakkisuu qabu. Ahla wasaalan kara nagayaatiin ofii goonaaf. Lakkii dhiiga dhangalaaseetiin boyoo jee wayyaaneen Maqaleetti galte. Wayyaaneen Maqalee galte. Ati eessa galtaa wallaallagaa. Bashaasha galta. Dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaastee bakka itti galtu laalladhu. Yookaan Eertiraa tanuma taniin siimu bakka itti galtullee hin jiru. Itoophiyaa keessaa numa baata. Hay maali namni akkana yoo namni si filate mirga keeti. Bulchuun dirqama keeti. Kii asoo wanti hin dhufne addunyuma kana gubbaa hin dhageenye biyya naftanyaan hanqafu nyaanitti hidhatte. Biyya wayyaaniin tankii hidhachaa jirtu. Kilaash bira dabarte shimalaadhaan hayyuu keenya qorawwan keenya paartii mormituu keenya eegumsaanii ajjeesuu beektaa? Ajjeestee ati umrii dheereffachuu beektaa meenuma hin qalleen qaanfattu. Amma bar yoo namni tokko waa ta'e ani ittiin gaafatamuudha bar. Ani ittiin gaafatamu yoo uummanni kun asoo karaa deemu waa ta'ee du'e. Itti gaafatamummaa kiyya hin qabu. Ani itti gaafatamummaa bar isiniif hin galle eeyduu qofaa miti bar amma. Eeyduu kaasuu miti. Meeshaa laal eeyduu kaasee jee okay. Meeshaa maarraa fuudha. Ani mindaan kafaluu fi kunoo meeshaas hayyama itti godhate amma booda haa kafaluu maallaqa isa yoo jee kuni waan tokko lakkii meeshaa sikkadha mindaa sin kafaluu asuma jiru isteeppiidhaan deema maal keessa seenuu deemaadha bara. Eega waan ta'e qofaa miti qayyuu qabnu moo nuti eeggata qawween waa kan lakkii qawwee
mindaa sin kafaliniif mindaa nuti kafalaaf ummata oromooti kafalaaf mindaa ummata security Jawar Muhammad kan paartii mormituu hunda oromoo biyya keessaatii biyya alaa ni kafallaaf kana walitti gal amma rakkoon jirtu rakkoon guddaan jirtu qawwee hayyama hin kannu qawwee deebisa shimalaan eegaa yoo kan je'ute dubbii biraatii jiraadha ani amma bakkii sodaadhe mindaa irra haadhaa rakkoon qabu mindaa oromoon balloodha amata dhibbaa kafaluu dandeessi ji'a muraasa kana dhiisiitti amata dhibbaa irraa kafal yoo rabbiin umrii nuu kanne ani amma wanni nin sodaan guddaan na keessa jirtu Dr. Abiy kilaash Jawar Muhammad itti eeydan hayyama isiniif hin kannu shimalaan eegaa qofaa tanaan sodaadhaan wanni sodaadhaa jiru irra deddeebi'ee wanni sodaadhu arra meeshaa hunda telegiraama cufa fudhatee jira kilaash hayyama waraqaa hayyamaa qawwee Jawar Muhammad itti eegan hin kannu kan jiru kanaatu nu sodaachisaa jira diktaatar kun qawwee namni suuqii takka qabu kana hin kanninu shimalaan eegaa kan jiru yoo ta'e tuni dubbii biraati saniif yeroo hunda Jawar eeguun qabu eegumsa isaa irratti nutiitiitu itti gaafatamummaa fudhachuu qabu Jawar dhiisaa Jawar maarre no inni nagaya oofa garuu lubbuu isaa ol nutiituutu eeggachuu qabu ummata oromootiitu eeggachuu qabu kamaal galchuu ummata oromootu eeggachuu qabu daawit ibsaa ummata oromootu eeggachuu qabu mararaa guddinaa ummata oromootu eeggachuu qabu isaan ni wareegamnaa akka feene taanaa oromoon nu eega isin eega garuu eegumsi bifa qindaawaa ta'een bifa humna tikaatiin ta'een eegamuu qaban kuni dirqama isaanii osoo hin taane dirqama keenya lakki isaan nuti oromoon nu eega akka feene no adawwii hedduu jira biyya keessa tika feesisa tika isaanii eeguudhaaf ummanni oromoo qindoominaan hojjechuu qabu lakki ani amma war mootummaan lama ta'uuf deemti akkana yoo taate oromoon hundi hidhachuu qabdi bakka oromoon eega hayyoota keessanis isiniif eegu gaje nutiitu hidhatee eeggata namayyuu qawwee bitadha hayyoota keessan eeggadha namayyuu bakka jirtanitti maaliif mootummaatiitu ajaja dabarse ani isiniin eeguu jeemi eegani nufin eeyne oromoon qawwee bitatte hayyoota isaa eeguun dirqama gurra isin calawu jaalattanuu jibbitanu akka mootummaan biyya tokko keessatti mootummaan lama jiraatu kogodhe mataa isaa Dr. Abiy maaliif qawwee bitattan hayyoota keenya eeggan walla gaarra silaa hidhannoo hin qabaanne lafarraa dhumti waan qawwee qabdu jechaaf waan hidhannoo qabdu jechaaf ifirraa ittisaa jirti kadhume kanni ajjeessa innis ni ajjeessa namni qawwee qabaatti sitti harka qullaan dhufu akkana qaxataa sitti dhufe waan fedhe sin godhu maaliif qawwee qabdan wallagga waggaa lama guutuu ummata kana mootummaa kana kafirraa ittisuu dandeesse waan qawwee qabduuf silaa wallagga qawwee hidhannoo hin qabaanne Abiyyi lafarraa fixe nama milyoonaan lakkaawame san lafarraa fixe qawwee qaban hidhannoo qaban ani ammas waan dhugaa tokkoon isinii
waan dhugaa tokkoon isiniim ani Jawar Muhammadi Dr. Abiyyi Mararaa Guddina Daawit Ibsaa naaf ija mirgaa ija bitaati isaan cufti naaf tokko awwanni isaan itti deeggaru kaayoo Oromoo fi Oromiyaa qabaniif Abiyyi Oromoo fi Oromiyaa kan eegu yoo kan ta'ute Minilik yoo nurraa balaaleeffate sirna Miniliksa yoo kan mormu ta'e Abiyyiin hin deeggara ani Abiyyi abiyyummaa isaatti miti kan hin jibbe gocha isaatti hin jibbe Jawar Muhammad kee arra kaayoo kan jijjiiru yoo ta'e ani Jawar Muhammad kan hin deeggaru yoo kan jijjiiru ta'e hin deeggaru Abiyyis kan jijjiiru yoo ta'e hin deeggara garuu nuti irra guddaan namni tokko maal saani beeta Jawar akka dhuunfatti ka deeggaru no ani akka nama akkasiitii miti Jawar fi Mararaa fi Daawit waniin hin deeggaru kaayoo isaaniiti Oromoo fi Oromiyaa kabashiisuuf deeman kaayoon isaanii kaayoon Dr. Abiy Minilik olaantummaa Minilik deebisuudha Okay, kana egaan sin jeboda warra asirratti commenti na kannantini fin deebisa isini kanna Jawar mootummaadha wanni eegamu warri ja'anii asirratti na barreessitan deebisan isini kanna lal waan tokko waliif hagan Jawar yaada wal morma Jawar yaada mormuun dandeessan yoo kaayoo isaa jibbitan isa akka dhuunfatiin jibina kaayoo isaa jibba garuu haqa isaa dubbadha warri bilisignaa deeggarta warri Minilik deeggarta Minilik ni jaalannaa mirga keessan nuti Abiyyi tishartii Abiyyi namni qabne hin jiru Abiyyi namni Oromoo hundi jaalachaa turte Abiyyi eeguma masaraa mootummaa keessatti Minilik nurra deebise namni jibbe okay main point irratti isinii deebi'a waan tokkoon isinii hima wanni inni isinii himu amma fakkeenyaaf ani biyyaan an jiru kana keessatti yoo lubbuutiyyaaf sodaachisaa ta'e mootummaan security naagooti yoo sodaachisaa ta'e lubbuutiyyaaf ani lubbuutiyyaaf yoo ummanni najjeesuudhaaf hedduu jiraate mootummaan kafar naagooti kuni dirqama ballisa lala maalif Jawariidhaaf man tokko maal Jawar adda no Abiyyi maalif eegama Abiyyi adawii waa hedduu qabuuf himi Abiyyi nama hedduu ajjeesuudhaaf TPLF marre waan fedhe haa ta'u saniif security qabaami dirqama biyya tana keessatti waan rakkoo uuma hunda itti gaafatamummaa yoo jiraate dirqama isaa bahuu qabu nama ma fakkeenyaaf lubbuu isaatiif sodaa hin qabaanne nama adawii hin qabne namni yoo namni sawwaatee biitituun hin jeeqamne yoo ta'e illee mootummaan eegumsa godhuu qabdiif yoo unkaan biyya tana tajeeqamtee biitituun laaqamtu dhiisiti dheeree isaa laalaalaan waa hunda gabaabumatti akkanatti ilaalina eeni beeyna miti bakka inni nama beekamaadha nama Oromoo biratti fudhatama qabu nama Oromoo fi Oromiyaa miti Itoophiyaa keessatti waan saba takkaa fi laman tahin saba 80 takka keessatti fudhatama qabu nama adawii gurguddoo qabu saniif mootummaan eegumsa godhuu qabdiif nagee biyya tanaatiif jettee Jawar Muhammadii fi miti barka eegumsa gootu nagee biyya tanaatiif Jawar irratti yoo waa dhufe biitii tun ni diigamti saniif Jawariidhaaf eegumsa godhamuu qabaadha barnuti waa hedduu laalteetii barka godhamuu qabuuf malee Jawar yoo adawii hin qabaanne Jawar yoo lubbuu isaatiif sodaachisaa hin taane maalif gaardii godhataa'u nagayaan keessa deemee dhufa nuti wanni ja'a jiru adawii qaba
sababa isaatti eega biitii tun kan jiiqamtu taate seera baradhaa deemaati. Seeran beeytan heeran beeytan caluma jettanii komantii jalaa wacuu malee. Arra Jawaar ka'ee mana isaarraa suuqii isaa dhaquu ni danda'a? Kophaa isaa hin danda'u. Namni kun akkamitti eegumsa hin goone hayi mi akkamii yaaddan ummata irraa adda inni waa ta'u biitii tun akkam taati ni beeytan hanqana wallaaltaniiti. Hayi hanqana wallaalameeti namni. Keentibaa magaalaa takkaatu bargaardii qaba hamiisa nama miliyoonni 50 biyyata bar warra isa deeggaruutiitu bar gibira sii kafalaa jira. Bar nama akka lubbuudhaan eeggatuutiitu gibira nama miliyoona meeqaa sii kafalaa jira. Bar tekkichaa kana yoo ati kanan goone seera cabsi boo seera kitaaba samii bu'e. Bar waan kitaaba rabbii irraa kan bu'e tokko seera mootummaa kan Jawaar qofaaf akkamii godha? Akkachii miti. Jawaar irratti yoo wanni tokko dhufe Itoophiyaan maal taati? Kana laaluu qabda. Bal'isii laali. Sababa nama tokkotti namni biliyoonni 100 kun addaan faca'uuf deema. Eegumsi godhamuu qaba moo godhamuu hin qabu? Kuni waan shuuraa irra ta'anii murteessuu dandeessu bar. Caluma jettee nama biraatuuf hin godhamne paartii biraatuuf hin godhamne Jawaar Mohammadiif maaliif akkanaa miti. Jawaar Iskandar eenyutu qabma namni tokko hin jiru Finfinnee keessa. Suuqii dhaquu ni danda'a mana sarraa bee hin danda'u. Yoo inni waa ta'e hoo biitii tun diigamte moo hin diigamne? Kanaaf itti yaaduu qabdan. Mootummaan nam kum tokko biyya tanaadhaaf faayidaa qaba. Biitii tana yoo isaan tuqaman biitii tun ni diigamti. Sikuritiin godhamuu qabaa je'ee itti yaaduu qaba. Unkaan nam takka dhiisaati. Maayii irratti waan inni isin dhaamu tokko akka ilma Oromoo tokkotti waan inni isin dhaamu Jawaar Mohammad faan isaan maraaraan faan filannoodhaan haa ja'an. Filannoon deemnee filannoodhaan isaan gaa'u namni tokko namni paartii tokko waan hamtuu afaan irraa hin bahu seeraa fi heera eeggatee dubbata. Maaliif eeganni paartii seeni tokko garuu uummanni aktivistii waniin isin dhaamu. Waniin uummataadhaaf dhaamuu qabdan. Jawaar Mohammad yookaan maraaraan eeggatina. Haasoo isaan amma booda wanni isaan waan seera qabuun deeman isaan garuu Oromoon wanni qophaa'uu qabdu. If qopheessuu qabdi. Filannoo fi miti. Dr. Abiyyi firraa buusuudhaaf. Jawaarii fi maraaraan waan akkanaan jaan nutiitu waan akkana haasoo qabnu. Dr. Abiyyi ummata fixuuf deema. Ummanni qophaawa kaanis hidhadha. Kaanis wal jaara. Qophaawa gaafa rakkoon dhufte namuu kaabaa kibbatti walitti dirmannee akka amma Wallaggaa qofatti miti. Walitti dirmannee nimicha kana firraa kaasa. Malee filannoo boodaas namni akkuma ammaa kanatti dhiigni dhangala'a. Shimalaan bahuun dhumuudha. Wayyaanii daran kun nama fixaa'u. Nama aizoo jiru jiran aizoo. Ummata kana yoo kararraa meeshite. Ummata kana yoo kanarraa meeshite komaandi poostii waggaa tokko goote
namni hifateetu harka kannaa warra je'ee isa booda isa kakaasuu jira. Biyya tana yoo Jawar hidhaan waan takkan goone biyya tana bulchuu hin dandeessu warra je'ee naftanyaa isa gorsuu jira. Nimichi kun haa'ina Oromoon qabbaa'uu qabdi. Gaafa waatee hawaasoon taane ammaan qabbooytee Abiyyi kana firraa kaasuu qabdi. Nimichi hanqa funyaanitti hidhatee jira. Namni keenya harka qullaadha. Yoo kana goote malee waan akkanaatiitiitu halkanii guyyaa masaraa mootummaa keessaa deemaa jira. Quba qabna. Garuu an Dr. Abiyyi waan inni itti dinqisiifadhu jira. Dr. Abiyyi maali naan jaa dhuguma rabbi an irraa waan hin deebi'u hin jiru. Dr. Abiyyi takka ani ilma abbaa gataati ani Oromootu angoorra na fidee jee hin beeku. Ani paartiin na fidee Oromoon nan finne. Sirni kiyyaa sirna nafxanyaati sirna Minilikii. Nutiitu dhagayuu didee gurra keessa dhagaa kaayyanne. Namni gurra keessa wanta kaayame nuti dhagaa kaayyannee jirra. Abiyyi takka nu soba hin beeku wallahi ani gise Abiyyi wani dikkisiifadhu takka ani federaalizimiin hin dhaaba Itoophiyaa haaraan jaara hin jenne takka irran kaayina inni eeguma asuma isinitiitu hubbi jira abiyyo takka nagarre isinumaatu wanta jee malee Abiyyi waa takku eeguyyaa angoo qabateerra taakarraa eegalee hanqa arraatti inni Itoophiyaa haaraan hin jaara sirna federaalizimii sabdaneessaan jaara takkaa jee hin beeku afaanis bee hin beeku inni yeroo hunda ka dubbatu Itoophiyaa dullatti Minilik faarsu Minilik jaaru kalarratti hin sobne. Barnamni tokko muumichi ministeera amma akka Hayilamaariyaam kijiba ummata sobaa bulchaa ture. Mallas ummata sobaa bulchaa ture. Dr. Abiyyiin hin sobne takka. Namuma keenya dhagayuu dide malee takkaallee hin fakkeeffanne inni. Dhugaa jirtu lafa kaayaa isiniif dhufe inni. Gaafa Hayilamaariyaam irraa kitaaba fuudhee harka wal fuudhan irraa jalqabii hanqa irraatti inni Itoophiyaa kaleessaa faarse sirna kaleessaa faarsaa ture. Nutiitiitu lakki alagaa kana aarsuun fedhu ummata maarree godhuu fedha ummata dirqiitti ilma abbaa gadaa gootan malee Abiyyi badii takkan qabu. Abiyyi ani Minilikii sirni kiyyaa sirna Minilikii Itoophiyaa Haayile Sillaasee xiqqeessuun Itoophiyaa xiqqeessuudha. Minilik xiqqeessuun Itoophiyaa xiqqeessuudha jee yeroo dhibba tokko irra deddeebi'ee isinii hime inni. Dr. Abiyyi badiin goone. Ani bar wanni na ajaa'ibu keessa. Wanni na ajaa'ibu keessa seenaafillee wanni hin irraanfanne. Dr. Abiyyi arra masaraa mootummaa jaaree jechuudha. Minilik jaareeti Haayile Sillaasee fi hunda jaaree Dergii Mangistuu jaareeti. Guyyaa lamataa Noobel Piraasii hiriira baatanii fi barsa. Asoo asii qeeqnu asoo iyyinu sabiyya makamii dhageessan nimicha sirna naftanyaa wanta irratti wanta godhe. Harka dhooytanii arra Minilik eebbifamee guyyaa lammataa hiriira baatanii fi bar Noobel Piraasiidhaaf. Guyyaan silaa hiriira mormii itti baatu fincillitti ka'uu qabu guyyaa inni masaraa dhaabe san gaafa san Abiyyitti fincila baate ka dhume ka bilisoomu guyyaa san ati guyyaa san deeggarsa baateef bar san nimichi kun akkama shaa haa godhu hay nimicha sirna ani manaamattu umrii kiyya keessatti Oromoo muumicha ministeeraa ta'e qabsoon tun milkooyte fardi sanuuni ka'aa malee
aanooleen asoo jiru asoo calanqoon jiru akka jeenummatti eebifamuun kun salphina lammataati lama salphannaa gaafa san hiriira baanee fi bar abbichuu koo wa'uuzu billaahi minash shaitaanir rajiim maaluma hubbiin akkana siyaasaan akkanaa miti siyaasaan deebista jaalalti kopha ammaan Jawar jaalalti kopha siyaasaan kopha Abiyyi jaalalti kopha siyaasaan kopha siyaasaa isaatiif hin deebisaaf siyaasaa isaatiin mormuu qabda Jawar jaaladhuun siyaasaa isaa yoo hin taane siyaasaa isaa dura dhaabbachuu qaba Abiyyi akkasuma hubbii dhiisaa hubbii fi siyaasaa walitti hin deemtu ala kulli hal yoo Jawar Mohammed yoo Mararaa Guddinaa yoo Kamaal Garchuu waan tokko ta'an Dr. Abiyyi irraa itti gaafatamummaa kan fudhatu Dr. Abiyyi akkas jaalabsa qabsoon itti fufama yoo Dr. Abiyyi waa tahe yoo Mararaan qeensii irraa cabe yoo Jawar Mohammed qeensii cabe qeensi isaa waan biraatii miti yoo qeensii irraa cabe itti gaafatamummaa jalaa hin baatu Dr. Abiyyi akka gaadaafitti qaamyootee duutaatis yoo isaa waan takko ta'an tana shartii walii seenu tana akkanatti ummat gabbaa akkana dubbadhaa kunu ni aynaa miti waan takka yoo ta'e atis akkuma gaadaafi sanitti shorroqamtee miiliyoonni 10 illee maan dhumne masaraa buutummaa san keessaa baata mee nam tokko hayyoonni Oromoo tokko mee wanni tokkotti haa dhufu itti gaafatamummaan keeti maallaqni kafalaa jirru maallaqa keenya maallaqa qotee bala irraa fuutu maallaqa daldala irraa fuutu gibira fuutu atuutti si eegaa jiran unkaan Jawar Mohammed dhiisi hattu nimicha aangoo irratti si fidee matarra si baase Jawar Mohammed nama abaa'oo fi kaafaa'oo sirraa qabee nafxanyaan nu jajjiiti mee ce'umsa kanam jee yeroo akkasii rabshaa girri lafa kufuu deemtan ODP fi Ihadigu nama isin gargaare asiin isin hin ga'e wallahi dhugaan isin hima yeroo san keessatti hawaasni abaa'oonis bakka nu habu kaafaa'oonis bakka nu habu yoo jee ODP ngijee san keessatti beeyxeeti haaree anjaaramte sila akkanan taanu sila alaabaa keenya dhaabbanna garuu alagaan nu koflaa wayyaaneen nu koflaa arra waggaa 500 booda muumicha ministeeraa taate Oromooni ye'uudhaan abaa'oo kaafaa'oo BBO lafa qabee qaanyiidha ce'umsa kana hanqana nu haa dabarsu je'ee namni si kenna Jawar Mohammed waan dhugaan siima yeroo san keessatti no muumicha ministeeraati ta'uun qabdu ati itti aanaa ta'e yookaan wata tokko ta'e muna Mararaan faanis ummanni eenyu filata jedhee walga'ii teessanii mootummaa ce'umsaa dhaabuu ni dandeenya garuu Jawariitiitu meeqaanyiidha arra wayyaaniin buutee Oromoon aangoof ol saamti jee kaafaa'oo fi abaa'oo fi BBO namni isinirraa lafa qabee isin aangoorra isin kaa'e bar Jawar Mohammed bar galata isaa akkana ta'e akkana dhugaa walii himna Abiyyi majata Abiyyi jechuun nama waggaa 30 wayyaanee wajjin Geetaachoo Asaffaa wajjin quba namarraa muraa ture moo nama insaa keessa hojjechaa ture ati mee bakka itti gaafatamaa warra quba nama muruu taate
halaafi bakka sanii taate nagayaa jechuu ni dandeessa. Amma tokkoo fi lama hojjete baafachuu qabda. Waggaa 30 hojii hojjetteeti ati nagayeef godhuu feete. Geetaachoo Asaffaa jechuun Abiyyi jechuun Geetaachoo Asaffaati. Hojii bakka tokko hojjechaa jiran. Inni bar pirezidaantii Oromiyaati yookaan kentiibaan turre bakka itti nama silkii xalafanii itti nama dararan itti gaafatamaa ture. Nimicha kanatti muummicha ministeeraa Jawaar nurraa cinaa dhaabbatee obboleessa kiyya jee itti kanne nama galata hin beekne kana. No ani jimba ani ijoolleen jimba sobboonota 1 miliyoona meeqaa jira. Warri as gubbarraa iyyuu Oromoo qulqulluu miti. Ani gaafadheetiin jira. Oromoon jimma nama akka isaanii sabboonaan agarreen. Karaa amantaatiinis nama akka isaanii jabaan agarreen. Oromoon jibba Oromummaanis sabboonummaa tokkoffaadha. Amantaa isaaniitiif illee masgiida isaaniitiif illee nama tokkoffaadha. Namni isaan caalu hin jiru. Andugaan isin hima. Warri as gubbarraa wacu. Warri asoo masgiidni gubatu Abiyyi jiru. Namni asoo Oromoon duutu Abiyyi jiru Oromoo miti. Akkuma jaan kuulloo fi Oromoon jimmaa garaagarummaa qabdi. Kuulloo jechuun saba biraa naftanyaa achi keessa dhuftee achi jiraattuudha. Yookaan saba biraa nama Oromoon ta'in kuulloo jechuun sanii bara. Malee Oromoon ilmaan abbaa Jifaar qulqulluun saba isaatiif ni hadooda. Laakiin saba keetiif namni saba isaatiif hin hadoodne Oromoo miti. Bar yoo xiqqoollee hin hadoodne foon xiqqaa takkaa jira baraas keessa. Foon xiqqaa tokko sanillee bar ni hadooddaa bar. Yoo foon qaamni kun sin hadoodnillee xiqqoo onnee tana bar. Maal jaansa? Maqmaqsa tokko jira. Maqmaqsa tokko jira. Yoo onneen qabaannillee yoo sombaan nama dudaa jedhanisa sombaan nama dudaa yoo onneenillee hin tanne sombaan nama dudaa. Mee namni Oromoon jimmaan namni akka isaanii Oromoodhaaf hadoodu hin jiru. Oromoon qulqulluun ilmaan abbaa Jifaar. Laakiin warri achitti gale kan sabaan saba biraa ta'e qabeenya Oromoo saamuudhaaf gosti isaa sabni isaa afaan Oromoo baree jimma keessa jiraatu malee nama Oromoon jimmaa kuulloo miti. Kuulloo jechuun hiikaan isaa nama achi dhufee achumatti tejee hojjetee maal jettu jaaromee naftanyaati malee waan biraati miti kun. Oromoon akka dagaa doonee qabdi boo seenaa dagaa dooneetu takkicha akka humaa ilmaan abbaa Jifaar dagaa doonee Musbaa'uu Shamshaddiin qabsaa'ota Oromooti. Raggaasaa Jimmaa seenaa Musbaa'uu Shamshaddiinuu yoom takkaa dubbattan nama Oromoo fi Oromiyaadhaaf jee lafee isaa cabsee dhiiga isaa dhangalaase. Qabsaa'ota hedduu qabdi uummanni Jimmaa takkaa irraa baatee namni akka seenaa Oromoo keessaa seenaan qabsaa'ota Oromoo Jimmaa dhokatee hin jiru. Mee eenyutu beeka? Eenyu dubbate? Yeroo duraatiif ani nama liivii gisee 10 seenaa takka irraa dubbate. Kara kibbaatiin kafaadhaan kara hundaan akka daangaan Oromiyaa hin saamamne akka dagaa dooniitii jira. Akka Musbaa'uu Shamshaddiinii jira. Akka Raggaasaa Jimmaatii jira. Warra Oromoo fi Oromiyaadhaaf lafee isaanii cabse dhiiga isaanii dhangalaase. Akka Raayyaa Abbaa Mancaatii jira. Qabsaawaa meeqa? Jimma garuu seenaan isaanii dhokatee jirti. Kan biraa dhiisi sadeenuma kanaawu afuran kana kanii yaameewu shanan kana seenaa isaanuu eenyuuti irraa dubbatame.
mee ijoollee obsaa qofaatu guyyaa tokko na booda dubbate obsaa abdii khaalii shanyii mootii waa'ee musbaahuu shamshaddiin kan dubbate isa laayif irratti kaniin arge seenaa isaa ani garuu viidiyoo meeqaan irraa hojjedhe ummanni kun warra siidaan dhaabbachuu qabuuf akka musbaahuu shamshaddiin sobboonota jimmaa qabsoota jimmaa warra oromoo fi oromiyaadhaaf dhiigee isaanii dhangalaase akka dagaa doonee silaa nama siidaan dhaabbachuu qabuuf nuti saba biraachi dhiibneetii miti garuu dura if kabajuu qabnaadha ifii ta'ii dura waan ati hin feene naannoo keetii irratti ijaaramuun qabu nuti kan jiru sabaa sablammiin haa dhiibamu miti akka taa'een nuti Itoophiyaa fi sabaa sablammiitis mirga saba hay mee ati qoyis yeroo jaarraa 21ffaa gubbarratti waan akkanaa akkamitti hasoyta taa'ee danda'a nuti biltsiginnaan Itoophiyaanizimiidha bar nuti Oromiyaanizimiin jennee bar Itoophiyaa Oromoo hammattu ta'uu qabdiidha Oromoon cabaadha Oromoon dhiigee jira Oromoon fayyuu qaba cabaa sanirraa fayyuu qabaadha waan isaan maltu arkachuu qabaadha malee saba biraarraa adda ta'uu hin qabuudha ummata amata 500 aangoo irra taa'ee ilaalcha keetiidhaan sijjeesaa ture ammallee sijjeesaa jiru wajjin akkanuma dafanaatti biltsiginnaa tahaa jechuun qaanii boo jaarraa 21ffaa Oromoon cabxee jirti dhiidee jirti fayyuu qabdi lafeen san fayyuu qaba waan lafee san cabse irraa duraa kaasuu qabda akka Minilik kana irraa kaasuu qabda akka Haile Sillaasee kana duraa kaaste Itoophiyaa haaree jaaruu qabda malee nuti bar maar aboo Oromoon waan bira hin jenne nutis waan namni nu jeese san ija isaa nu arkuun feenu ummata kana wajjin ummata haaraa wajjin nagaa waliin jirra giru warra abbootii keenya fixe duratti siidaa addunyaa kana gubbarratti nama si jeese saba si jeese siidaan siif haa dhaabbatu si gubbaa jechuun gabrummaa lammadaa san caalu hin jiru waa sadii keessaa tokko kuni seenaa kee namni tokko amma fakkeenyaaf faranjiin gizee Afrikaa bulchuu dhufte wanni isin gooti tokko kana seenaa kee isii sii barreessa akka inni fedhuun Minilikis akkasuma ture Abiyyis akkasuma Minilik nu jeesee jira Haile Sillaaseen nu jeesee jira sirri naftanyaa nu jeesee jira ummanni illee ammallee naftanyaa jiru dhugaa nurraatti himii jennee gizee aangoo itti kannine lakki isiniin ajjeesne Minilik nama qooqaadhaa jaabar Dr. Abiy Minilik nama dhadhaa matarra si dibuu yoo si arke jaabar Dr. Abiy bar walitti hin deemu anaaf naa himta ay Oromoo miliyoona 50 nu fixee Haile Sillaaseen nu fixee nimichi kun nurraa ka'uu qabaa gizee sinyaan lakkii nimichi kun kheyrii dalagee Itoophiyaa jaaree jettan deem biyya faranjii kootu deddeemu jirtaami naannawa deem laale biyya faranjii warri biyya hunda jaare balaaleeffatamanii jiran seenaa fokkottuu gubbarratti biyya jaaruudhaaf namni harma muramuu hin qabu harki muramuu hin qabu kara nagaatiin biitii jaaramti warri humnaan biyya jaarame hundi siidaa isaanii buqqaasanii muuziyeemii akka fur'oonaa kaayanii jiran deem faransaay kana warra jaare hoo jarman kana warra jaare Switzerland warra jaare warra tokkummaa akka Minilikitti qabsee wanta godhe hundi balaaleef akkanaa miti silaa biitiitti jaaramtu nama dila kana dhangalaaseetii miti lubbuu nama takkaatu dhangalaasuu miti warra je'aman deem fakkeenya fudhadhu akkasitti seenaan kee gizii akka atiin seenaan kee gabrummaan kana caalu hin jiru seenaa kee atii barreeffachuu qabu seenaa waaqoo guutuu seenaa jaarraa abbaa gadaa seenaa Minilik seenaa Haile Sillaasee dhugaa lafa kaayamuu qabu
jarran fan Oromoof lolan Oromiyaaf lolan kabajaa qabaachuu qaban Finfinnee handhuura keessa dhaabbachuu qaba Waaqoon guutuun fan Taaddasaa Birruun fan Minilik fan Oromoo harka muran akkasitti dhakaayamuu qaba yoo san hin tahin saayikiloojiidhaan mohamtee jirta gabrummaa salphina keessa jirta taniin isinidhaan muutana Jawar Mahammad asoo filannoon hin dhufin asoo filannoon hin dhiyaatin jeequmsa kana ka eegale gaafa filannoo wal jala dhiyaatte gaafa filannoo booda wanni as deema dhiiga guddaa as deema Oromoon harka qullaa hin taa'ina hulii mootummaa lama sadii jira mootummaan lama jira mootummaa Dr. Abiyyiitii fi mootummaa Mararaa Guddinaa Kamaal Galchuu Daawit Ibsaa ka paartii kana nuti mootummaa kanneen walitti mootummaa tokko mootummaan Biltsiginnaa mootummaa tokko amma booda ummanni gibiraa'u hanqa mootummaan ummanni filatu dhufu gibira kaafaa'oo fi abaa'oof kafaluu qabaa'u eega kabajaa dide eega eegumsa hin goone nutiitu godhata nutiitu meeshaa hidhata nutiitu Oromoo fi Oromiyaa eeggata namuu naannoo fi irratti hidhadhaa hayyoota keessan eeggadha mootummaan hanqa dhufee mootummaan ummataa filatamu dhugaan jirtu tana furadha kabajaan hedduu yoo nama kabaja namni san sirratti mataa keetii irratti alba dhugaan jirtu tana mootummaan lama mootummaa Mararaa faadhaa fi mootummaa Abiyyi hanqa filannoon dhufu mootummaan coomsaa lama waliin bulchaa jiran biyya amma booda meeshaa waraanaatis akkam mootitti akkam mootummaatti qabaachuu qabdi hawaasni bakka isaaf fedheemi eega kabajaa dide nuti beekamtii hin kanninuuf arrarraa jalqabe ani mootummaa Itoophiyaa ka bulchaa jiru Biltsiginnaa miti beekamtiin kannuuf bakka eega hayyoota keenyaaf eegumsa hin godhin gibira keenyaan qotee bulaa keenyaan daldalaa keenyarraa maallaqa guuree hayyoota keenya nuun eenye ifumaaf ittiif eegu yoo ta'e amma booda kuni Oromoo miti mootummaa Oromootii miti mootummaa Itoophiyaatii miti akkasiin isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu baay'ee galatooma isin hundi sheer naa godha dhukkee walirraa kaasna ani qobbii gama kiyyaan biyyatti deebi'ee dhukkee walirraa kaasuudhaaf